بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كتاب كينيا كتاب الأربعين في حقوق رب العالمين جلم كيس لكن تهرس جره حديث سقلفا كيس جرة. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله من لعن والده، ولعن الله من ذبح لغير الله، ولعن الله من آوى محدثا، ولعن الله من غير منار الأرض. رواه مسلم. علي الراتي كان أضيف من الحديث نكوني كما ربي عليه الصلاة والسلام ربي أبا ريجرا يوكا ربي أبارو نما أباسا يوكا هادسا أباري. ولعن الله من ذبح لغير الله، كما كان ربي عز وجل لها أبارو نما ربي في ملي وانجرو في كله. ولعن الله من آوى محدثا، ربي لمسها أبارو كان محدث جتون جناية غرا هجتي كان وانجله هجتي بقتوف مأوى كاللاتي كان أكسي كان أوي ربي عز وجل أبارو يوكا محدثا لم يسم ربي فما أكما المناوي في فيض القدير نوف كاسنتي محدثا جتون مو كان بدعان بدعا كان هجتي جتون راجل أني فسرني جو من آوى محدثا جتون كان بدعا أوف كيستك أبتي جتون بدعا أوف كيستك أبتو جتون مو بدعا أوف كيستك أبتو جتون بدعا هجتشو في غروان انتاني تنما وامو جتشو راجل أني فسرني جرو جتشو وركسي كونس أبارمني جرو. ولعن الله من غير منار الأرض، كما كان ربي عز وجل أمس أباري جرا كان كيري يوكا كان جدري على ما ملتو أرضي يوكا ملتو لفا ثم ملتو الأمتري كان هيرتني لم يتكو لفتكو قبه لفني سن كان هيرمو يوكا كان قوكو دمو ملتو راني ملتو سنة جدرو ران والشودو ران لفا في بايسو مكرون يوكا يالوني كنس أبار سربي نماف taasisaa jechuudha. Rabbi abaarsa akka namatti buusu nama godhaa jechuudha. Akkuma yeroo hunda haasofnutti gaa hadiisa qaraanii kaanii hadiisa gabaabinaan fassarree kaanii gara fawaa'ida hadiisa kanarraati yookaan faayidoota hadiisa kanarraati gara fudhannuttidha kan nuti ceenu yeroo hunda. Akkuma kanaa har'as faayidaa tokko tokko ilaallaa. Alwajh al-awwal inni tokkoffaan al-dhabh. Dhabh jechuun maal jechuudha? Silas egaa fi xuquuq rabbil aalamiin jenne hadiisa kana kan nuti finne waa'ee qalumsaa haasa'uuf jechaadha jechuudha. Qalumsi kun ibaadaadha. Waa namaaf qaluun akka hin danda'amne namaaf qaluu jechuun maal akka ta'ee fi rabbiif qaluu jechuun maal akka ta'es immoo tafsiilan kunoo babattannee sirriitti ilaaluuf jennaa jechuudha. Faayidaan inni tokkoffaan qaluu jechuun egaa qaluun isuma isin beektanidha. Morma kutuuma jechuudha. Azzabh jechuudha inni akka afaan Arabiffaatti immoo waan tokko tokko azzibh kan jedhu ni dhageessu ta'a. Azzibh jechuun immoo waan qalamu sanadha. مصدر tokko tokko dhufee madbuux jechuudha jechuudha. وكذلك الذبيحة سنجلمة afaan Arabaatti ذبيحة kan jedhu jechi kun sinirra dhufnaan kan itti barbaadamu kan qalamu sana wanta qalamu almadbuuxa yookaan immoo azzabiix jechuudha kan almadbuux jechuudha jechuudha. Kana egaa inni kaan immoo annaxar waan jedhamu jira fasalli rabbika wanxar naxri jechuunis qaluuma jechuudha garuu naxar kan jedhamu jechi kun kan Araboonni itti fayyadamanii gaafa kan gaalaa ta'udha. Innis immoo huwa xacnu fi naxar ay sadr sadrii yookaan immoo laphee gaalaa keessa waraanuu jechuudha haala isheenii dhaabbatte taateen isheen dhaabbatti raffisaniitu tuma isheen dhaabbattu laphee isaanii keessa waraananii haala kanaan qalumsi ishee haala kanaan akkan geggeeffamu kan ganama garaagaraa immoo kan hoolaa fi kan re'ee fi kan saa'ifaa immoo qaluumadha inni mormuma qaluu jechuudha teessisanii yookaan ciibsanii qaluudha. Kana egaa ulamoonni keenya nuuf dubbatanii jiru jechuudha. وأما فايدان لما فان الذبح ينقسم إلى 4 أقسام. ذبحي جتون جرا إدو أفوريت قدامه. ذبحي جتون جالس كان نترى دبتشاجر حق ربي راتي وانت تأفي حق ربي ما لا أسرت كان جرو جنة ربي عز وجل نما إساف كله أجريني فلا نلا تافي عبادان قالوا مساكو ربو ما في كفر كني تأوك أبو جتشاجر جتشون كن مو كان نوف قالوا جرا أفوريت قدني جاف إلى وانت تأف على كان نتبرتشو كم جتشون. إن تكفاني عبادة لله عز وجل قالوا مساتي قالوا عباداتي كربنا عز وجل أجرينا ما فلاتو النسي كان أضحية فاجتشون أضحية فعيدي فارت فكينيا في من كلمة قالوا مسكون عبادة أجرين يرقت قالوا مسكن الرتيج تتعبد الله عز وجل بإزهاق الأرواح نياتشون اللي سرت واجبا تو. Yooma nyaachuu baatteeyyuu ati ruuxii waan qaltu sanaa keessaa baasuun kee dhiiga waan qaltu sanaa dhangalaasuun kee kanaan ibaadaan cimaa jechuudha. Kanaafuu Rabbiin udhiyaa irratti dhiiga sana barbaadee sun taane layyanaa Allah luhumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwaa minkum garuu Rabbiin waan barbaadeen akka nuun isa gabbaru gochuu waan nu danda'uu fi taqwaadha kan inni nurraa barbaadu. Rabbiin sodaachuu keenyadha kan inni nurraa barbaadu. Kanaafuu gaafa sanatti waa qaltee gara Rabbiitti dhiyaachuun kee kun ibaadaa siif ta'a jechuudha. Qalumsi ibaadaa keessa jiran garuu shan'aa jedhu ulamoonni. Shanan kana malee wanti biraan jiru jedhu. Wanti qaluun jedhamu kun ibaadaadha jennaan wanta kana shanan kana keessaan ba'u. Inni tokkoffaan amma akkuma dubbanne udhiyaadha. Inni lammaffaan alhadii waan hadii jedhamutu jira gara hajjii gaafa deemtu wanta qaltutu. Walcaqiiqa caqiiqa gaafa namni dhalatu gaafa ijoolleen dhalattu kan qalamutu jira. وهكذا الإيفاء بالنذر yoo nadrii goote amma fakkeenyaaf yoo Rabbiin azza wa jalla barumsa kana naa gashe yoo Rabbiin azza wa jalla mucaa naaf laate gaala 30 qala yoo jette fakkeenyaaf qaluun kee kun ibaadaadha siifi wanta sirraa jaallatamudha wanta ajrii qabudha jechuudha. وجبران الدم في الحج كما كان أمو واجبات في أركان برا سن بيتن سنة تجرى حجي كيسا واجبان نفاس غافا أبمو محظورات الإحرام والرجل من سنة كيساتي غافا واجبتين أبمو دم جتشوني وانت قالوا لأنك ربي عز وجل شرعا وفقلي ورا كان شنرات كان أتشتئ عبادة كان كيسا هنجرو جرو علماء. إني لما فان الذبح المباح كان مباحته كان مباحته جتشوني أيام قالون كيكوني سيفني أيام ما كان ك manaaf qaltee ijoollee keenya nyaachisuu ofii keenya nyaachuu. Inni sadaffaan haraama kan ta'e qalumsa haraama ta'e inni immoo wanta israafa of keessaa qabu ka barbaadan qalanii itoo hin nyaatin yookaan immoo itoo hin saddaqatin israafumaaf qofa akkuma iddoo biyya arabaa tokko tokko keessatti arginutti jechuudha. Qalanii makaanii xinnoo irraa nyaatanii gatuufaa kana wanta akkas akkasii kana yookaan immoo zabh lillah ala wajhin fihi bid'a yookaan immoo haala bid'aa of keessaa qabuun qaluu iddoo tokko tokkotti deeman iddoo kanatti qaluun ofirraati ajrii namaaf dabala jedhanii yaaduun faa kuni muharrama isa godha qalumsa sanaa jechuudha. وهكذا الرابع إني أفرفان شرك أكبر شركي كان تودا سكن لها كان باقي منو إبوك أبو النس مخرج من الملة. أنا قا علماء المذاهب الأربعة إنه كان يجروا أنت كان وما إجماع على كانت الرهاس وفنو ذكر ذلك الرافعي وذكره أيضا الفاكهاني المالكي الرافعي الشافعي والفاكهاني المالكي مواهب الجليل كتاب المسلم كيست وهكذا غيرهما من أهل العلم في هما كان عليش كان جرام وتجرى عليش المالكي محمد عليش المالكي وكعليش المالكي سنجلو بالنسبة أنت كان نفكا هجرة إلى غير ذلك علماء المذاهب الأربعة أنت كان نفكا هجرة جتشلت خلافه في كيسان كباتين أن يذبح لغير الله من الجن ربي في ملي وانت جروف قالوا إسادة كرساني تدياتشو بربادولا كرساني تدياتشو بربادا أكا عبادات تيادي جتشو يو يادس يادو باتسي كرساني تي عبادة بربادي يوك أليفي وانت لب إيسا كيستو ورق ألافي جروكون قدا إدو قدا وانت قبني في كبجا قدا وانت قبني في كربي تلالي كرساني تدياتشوف عبادة برباديك الله نجاه كن شرك أكبر شركي إسا قدا إسلام ما كيسا نما باسودا ورق أبرا من يفتون دندا يرباي نمي كان قالوا يو كان مو غرا ملائكة غرا جني وأما ربي ملي جروف غرا إسا تدياتشوف قلان كن شركي لا جتشو يوم بسم الله جريك اللي كانوا موجن شركين إني استعانة لم تسلس بسم الله جتون استعين بالله جتشو لا ربي نغرغاچ فما جتشو لا يوم مقابران انقلي شركي استعانة كيس كشركي غرغاچ فچو كيس قال يجرا كل شرك أكبر جنة يوم فكينا في باسم المسيح جري مق أي يسوس يونك لكن شركي قد إسلام ما كيس أنا باسولا لكنه شرك في الاستعانة. إني سدفان فإلى سدفان الفرق بين من ذبح لغير الله ومن ذبح لقصد الطعام. namni tokko gaafa rabbii malee wanta jiruuf qaluu fi kan ta'u qalee immoo namaaf qalee fakkeenyaaf kan akka keessummaaf qalee foon nyaachisu kun akkamidha yoo wanti kun jedhame lamaanuu tokko mitii jenna nuti. Inni rabbiif qalu kan inni itti barbaade foon sana osoo hin taane ruuhii wanta qalee sana baasuudha. Dhiiga ishee dhangalaasuu qofadha malee foon miti kan inni rabbiin barbaade qalumsa sanaan kan inni rabbiin barbaade. Amma dayfii fi Wantoota kana immoo kan itti barbaadanii dayfii jechuun keessummaaf qaluun immoo foon isaatu barbaadame malee qaluumsa sanatu barbaadame miti. Tuutuun qalii foon jiraateeti almuhim keessummaan keenya dhufu sun foon nyaatee deemuu isaadha malee qalamee qalamuu baatee wanta akkasii ilaaluun qabu. Namnis kan inni qalu foon argachuuf malee qaluumsa malee foon hin argama taanaan keessummaan sun aham ishee nyaatee deemuu isaatu barbaadama jechuudha. Kanaafuu kunii fi sunni tokko mitii jennee kanaan adda baasifachuu ni dandeenya jechuudha. Mas'alaan inni afraffaan ulamoonni keenya gargar ba'anii jiru fiimaa dhabaha an-nasaaraa likanaa'isihim. Nasaaraan yookaan warra kiristaanni biyya keenya keessa baay'een jiru. Isaan kaniisaa isaaniif yookaan charchii isaaniif beeta kiristaanii isaaniif kan isaan qalan nyaachuun hin danda'amamu hin danda'amu. Ciidii isaaniif nyaachuun hin danda'amu hin danda'amu. Ciidii isaanii keessatti waan isaan qalanii jechuudha. Aw maa sammaw alayhi al-masiiha yookaan immoo gaafa qalanii maqaa Yesuusin jedhanii yoo qalan fakkeenyaaf kana nyaachuun hin danda'amu hin danda'amu jechuu keessatti ulamoonni wal dhabanii jiru. Ulamoonni jecha tokko qofa miti kan isaan qabanii jechuudha. Jecha baay'ee qabu. Isa keessaatii inni tokkoffaan at-tahriim haraamadha nyaachuun hin danda'amu. Waan isaan ciidii isaanii keessatti hojjetan ayyaana isaaniitti waan isaan qalan waan isaanii charchii isaaniif qalan waan isaan maqaa Yesuusiin qalan nyaachuun hin danda'amu jechuun ulamoonni keenya tokko tokko filatanii jiru. وهو مذهب الحنفية وذكر ذلك في الجصاص في كتابه مختصر شرح مختصر الطحاوي كيست في كاسجر الجصاص من الأحناف عند دندام وجتشوران وأن تكون حرام عند دندام. والشافعية كذلك ذكر النووي في المجموع شرح المهذب والمشهور بمذهب أحمد كما كان الإمام أحمد قولي لما موسى ديك أبو مسألة كان كيسدي إني بيك مان قرو إسان الراتي بيك مو حرام جتشو إساني ده الإمام أحمد جتشو لقى مذهب نساني وذكره المرداوي في الإنصاف. وهكذا إني وما لما كان واختارها ابن القيم كذلك التحريم مطلقا. ابن القيم رحمه الله كما كان أو جراجة. وجاء عن ابن عمر رضي الله عنه ابن عمر الراتب وأرقم يجرى أنه قال ما ذبح للكنيسة فلا تأكله، ما ذبح للكنيسة فلا تأكله. وأنت بيتكرستاني ساني في كلامه نيات جري دبتي جرى ابن عمر أنا كان فاكاسني أكن دندام لك سنة ثاني ابن عمر دبي كيستي ودبرتي ثاني فدورتسي جتش باي بيك ما كبو. كان إذا سئل عن نكاح النصرانية واليهودية قال إن الله حرم المشركات على المؤمنين ولا أعلم من الإشراك شيئا أكبر من أن تقول المرأة ربها عيسى. إن الله جل ابن عمر رضي الله عنه وهو عبد من عباد الله جل تتمان همن سنيف دبتاجر ربنا عز وجل ورى مشركين دبرتوتا مشركتوتا مؤمن توتا حرام أقول إجرا لكن لا أعلم من الإشراك جل أكستانا نقا مشركوتا تانا ربي ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولا عبد ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم جتشون قرآن ما تكونوا في كاسي حرام أقول إجرا مشركتوتا كان فولنا جل ربين أكستانا نقا وري يهودا في نصاران كنسي أمنتين ثاني شركي وفي كيساك أبا ولا أعلم جل إنه ما يوان بيكو شركي كان شركي أهل الكتاب قالوا بيكو جل ابن عمر هاسي إجراج دبتي إجراج تشلقا والركاني كوني بعضهم حمله على الكراهة لكن ابن عمر جب ملي كأنما فقد ربما والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم جدي ربي عز وجل كتابه ساكي ستة هاسي وانتجروا فيه ابن عمر سرتك إن بربادي هنجب ما ملي حرام دامي تجرني والبعض الآخر لك ابن عمر كان ثم بيكاجروا كان دندامني نفكاسي إجراج لقا علماء tokko tokko akkasiin kan deeman. المهم jechinni tokkoffaan isa kana. Inni lammaffaan الكراهة. وكذلك ابن تيميان namoota baay'eedha بارك الله فيكم hin danda'amu jechuu kana kan filatanii jiranii warri immoo karaahaadha hin jibbama malee hin danda'ama nyaachuu warra jedhan immoo وهو مذهب مالك المالكية مالك بن أنس بيتو وإسان hin danda'ama kan jedhanii وذكره القرافي في الذخيرة جت مالك الراكن الراتي كان نفحسه وكذلك هذه أيضا رواية عن أحمد رحمه الله وهو قول إبراهيم النخعي والثوري كما في المغني رتبا قداما جت أحمد كان نفحسه جرى وهكذا العلماء. كان سدفان مو الجواز. Hin jibbamus, haraamas miti, hin danda'amaa jedhan. Waan nuti irraa haasaa jirru egaa foon nasaaraa warri kiristaanii kun qalan maqaa Yesuusinii fi wanta isaan ayyaana isaaniif qalan, wanta qalan ammoo kan nuti irraa haasaa jirru malee fawaakiha garaagaraa miti. Wanta burtukaanii faa maal maal faa miti kan nuti irraa haasaa jirru. Wanta qalan, inni qalan kun cimaa wanta ta'eefi jechuudha. Kanaafuu wanti isaan qalan churchii isaanii faa keessatti wanta kanaaf nyaachuun danda'amu hin danda'amudha. Jechuun sadaffaan akka inni danda'amu kan filatanis jiru jechuudha ulamoota keessaati. وهو رواية عن أحمد كذلك. Kunis إمام أحمد irraatiin uf odeessamee jira, wanta kana nyaachuun akka danda'amu, حلال akka ta'e, حرام akka hin taane. وهو قول عطاء والشعبي، وإليه ذهب فقهاء الشاميين مكحول القاسم بن مخيمرة وعبد الرحمن بن يزيد بن جابر وسعيد بن عبد العزيز والأوزاعي، وهو قول الليث بن سعد بالدرداء. Baay'ee dhagaatanii kana keessatti ulamoonni keenya baay'eetu hin danda'ama jedhanii jiru jechuudha. أهم شيء asirratti kan fudhachuu qabnu ulamoonni keenya iddoo sadiitti akka isaan bahanidha. Wanta kana nyaachuunis jecha ahlul ilmii keessaatii akka hin baane beekuu qabnaa jechuudha, yoo nyaannes yoo dhiisnes. Kan immoo irra caalaa nu yaachisuu qabu garuu mushriktoota kana ciidii isaanii faa kana jaallachuu hin qabnu. Waan isaan jaallatan jibbuun keessumaatii diinii isaanii irratti waan rarra'ee jiru kanan asliin isaa hundeen isaa immoo waan Rabbiin immoo kitaaba keenya keessatti immoo rakkina hin qabu jaalladhaa jedhes immoo jaallachuudha jechuudha. Kanaafuu darsiin keenya har'aa kana caalaa hin dheeratu insha Allah ta'ala, asumarratti isinirraa dhaaba. والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.